Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed miseensota kaabinee isaanii waliin ta'uun hojjettoota waajjira ministeera muummee galii gadaanaa qaban daa'imman waajjirichi guddisaa jiruu fi jiraattota naanno'ichaaf maaddii qoodaniiru. Sagantaa kana irratti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed namoota maaddii qoodaniif ergaa baga geessanis dabarsaniiru. መስከረም ላይ መሰል ተግባር ፈጽመናል። አሁን ይሄ ከ4 ወር በኋላ ji'a fulbaanaa irratti gocha kana fakkaatu raawwanneerra. Kunis ji'a 4 booda hojii harka qalleeyyii deeggarooti. Hojjettoota keenya galii gadaanaa qabaniif jiraattota naannawaa keenya jiraatan dabalatee ijoollee deeggaraa jirruuf kun hiikaa guddaa qaba. Miseensonni kaabinees walgahirra turan nu waliin ta'uun ergaa baga geessanii dabarsuuf dhufan. Walumaan taanee baga ayyaana qilleetiin isin ga'e jenna. Ayyaanni ayyaana gammachuu fi nagaa akka isiniif ta'u hawwa. Maaddii waliif qooduun walhubannoo fi aadaa wal gargaarsaa kan guddisu waan ta'eef namuu akka humna isaatti gochaa gaarii kana raawwachuu akka qabus ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dhaamaniiru. ለእያንዳንዱ ቤተሰብ የምናጋራው ማድ 2 ወር 3 ወር ሊያግዝ ይችላል። Maaddin maatii tokkoon tokkooniif qoodamu ji'a 2-3 isin tajaajiluu danda'a. Dhimmiin imaanaa isinitti kennu naannawa keessanitti namoonni galii gadaanaa qaban yoo jiraatan yoo xiqqaatee dheena isaan nyaachisuu akka hin daganne. Isin kan qooddattan qofa osoo hin taane kan qooddanis ta'uu qabdu. Qooduun eebbifamuudha. Kennuu keessa fudhachuutu jira waan ta'eef qooduu akka aadaa taasifattan irra deebiin imaanaan isiniin jedha. Namoonni maaddiin qoodameef maaddiin isaaniif qoodame ayyaanicha gammachuun dabarsuun cinaatti isaanis namoota biroo gargaaruu akka qaban kan irraa baratan ta'uu himaniiru. Ati yeessaa tokko ayyaana waggaa irratti manni shiqorree ooleen beeku waan baay'ee nuu kenna. Baay'ee gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Ijoollee keenya faanas nuti immoo isas nuu kennamu even asii baanee immoo warra immoo nurra gadi immoo waan jedhuuf hirree bakka kennuu isarraa barraa jechuudha. Nu hundumaafuu immoo warra ammasitti warra mindaan gadi bu'aatiif akkasitti kan kennamu yeroo baay'ee gargaarsa baay'ee waan nu godhaniif baay'ee isaan galateeffanna. Mootummaa akka kanatti laafee yaadee akkanatti namaa godhu hin agarre kan nyaatamus kan ittiin nyaatamus hunda isaanuu cufeera. Baay'ee isatti gammannee mana keenyatti gammannee irruu tokko cufeera nurraa irruun hin jiru. Gammachuu guututu jira. Isa qabnurraas immoo isuma argannerraa ollaa keenyaaf amma nu danda'ame akkuma hadaraa isaan dhaammatan kana gargaarree amma qabnu walii qoonnee ooluu gammachuudhaani. እኔ በዓልን የማውቀው በዶክተር አብይ ነው። የበለጠ ቤቴን የሚያሳምረውና ቤቴን የሚያደምቀው እሱ ነው። Ani yeroo ayyaanni ga'u Dr. Abiyyin yaadadha. Mana koo kan naa bareechu kan naa ho'isu isaadha. Isatu hirruu mana kootiinaaf guuta. Yeroo hunda isatti hin gammada. Qaamonni biroos fakkeenyummaa isaa kana fudhatanii osoo harka qalleeyyii bira dhaabbatanii gaariidhaan jedha. Iyyeecha barbaadee as nu fide. Kanaafuu baay'ee ani hin beeku baay'ee galateeffadha. Namni harkaa qabu hundumtuu jechuudha. Oduu akka kanatti waa hundaayyuu namaaf godhee dasne jedha. Waaqayyo immoo garaa isaanii laaffise namaaf akka naanii jedha.